Yesus akka orbaw bartoota isaatti yommuu mul'ise geggeessaa kan nuuf ta'u abdii guutuu nu abdachiise. Yesus dhaqee gara baasaa nuuf ergeera hafuura isaa dhugaatiis nu geggeessa bara baraan nu jabeessa. Oolan baa jechuun isaa gargar baa'uu itti fakkaate hin hubanne dubbii isaa gaddi isaanii kanaaf jabaate. Dubbii gooftaa ni yaadatta gammachuu kee maaf gadda seeta ati sodaakuuf jirta achi adeemta gaarichas beekta. Deepaadha balballi isaa isaan lixuuf jabeessi yaalii